Guyyaan har'aa Apiriilii 9 bara 2026 akka lakkoofsa faranjootaatti guyyaa har'aas oolmaa sharafa maallaqaa karaa gabaa gurraachaa akkasumas karaa baankiitiin kan biyyoota 16 qabadhee isiniif dhiyaadheen jira. Kanneen akka Suudiin Kiroonii, Joordaan Diinaara, Bahareen Diinaara, Kaatar Riyaal, Israa'el Sheqel, Omaan Riyaal, Dubaay Diraam, Saawudii Riyaal, Kuweet Diinaar, Ameerikaa Doolaara, Paawundi Sterlii, Chaayinaa Heewaan, Kaanaadaa Doolaara, Indii Haruuppii, Yuuroo, Awustiraaliyaa Doolaara kanneen kana fakkaatan meeqaan akka oolan viidiyoo kana keessatti waliin ilaalla. Nagaan Waaqayyoon dhuma keessaniif haa baay'atu. Kabajamoo jaallatamoo hordoftoota chaanalii kana baga nagaadhaan gara chaanalii kanaatti dhuftanii obboloonni chaanalii kana farataatan chaanaliin kun kan keessanii odeeffannoo sharafa maallaqaa yeroo yerootti irraa argattu sabskiraayib gochuudhaan maatiin haftaatanii laayikii gochuudhaan sheerii gochuudhaan koomentiidhaan kallattii hundumaan na jajjabeessaa kan jirtan guddaa galatoomaan isiniin jedha. Egaa sharafni maallaqaa guyyaa har'aa maalirra jira kan jedhu waliin ilaalla. Otoo odeeffannoo sharafa maallaqaatti hin darbiin dura gaaffii tokko nan deebisa. Innis akkas jedha: Dubaay diraamni 1,800 doolaaratti meeqa ta'a jettee obboleettiin na gaafatte. Doolaaratti yeroo jijjiiramu doolaara 490 tuqaa saantiba 13tti jijjiirama siin jedha obboleetti kiyya. Gaaffiin keessiif deebi'eera jedheetanii yaada akkasumas obboloonni nama maallaqaa ergu yoo beektee nuuf himi jettanii obboloonni na gaafatanii. Yeroo kana sharafa maallaqaa karaa gabaa gurraachaa erguun riskii guddaa qaba. Kanaafiyyuu anis nama hin beekuun isiniin jedha obbolaa kiyya. Gaaffiin keessan isiniif deebi'eera jedheetanii yaada akkasumas immoo obboloonni hin sobdaa ammanaan sharafamaa hin jiru. Beerota amma naannoo sharafaan jiranii kan Joordaan ammana miti kan Kaatar amma kana miti jettanii obboloonni miiseejii barreessitan hin jirtu. Garuu immoo ani itooblaakmaarket.com irraan isiniif dhiyeessa kallattiidhaan otoo daldalaan homaa tokkoyyuu irraa hin muratiin jechuudha. Kanaafiyyuu daldalaan immoo irraa muratee isiniif erguu danda'a. Isin gatii keessan sirreessifattanii ergachuu danda'uudha qabduun isiniin jedha obbolaa kiyya. Waan sobaa waaniin isin biraan ga'u tokkoyyuu hin qabu. Kana asumaan akka hubattaniin isiniin jedha. Gamanumaan gara odeeffannoo sharafa maallaqaa guyyaa har'aatti wal wajjin hadabarru. Tokkoffaa irratti kan argannu Awustiraaliyaa doolaarri tokko 130 tuqaa saantiba 75 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankii daldala Itoophiyaa Awustiraaliyaa doolaarri tokko 103 tuqaa saantiba 69 sharafamaa oolee jira. Inni itti aanu yuuroodha. Yuuroon tokko 217 tuqaa saantiba 04 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankii Oromiyaa yuuroon tokko 182 tuqaa saantiba 81 sharafamaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa yuuroo tokko 176 tuqaa saantiba 52 sharafaa oolee jira. Nitti aanu indihaadha. Indihaa ruuppiin tokko 2 tuqaa saantiba 00tiin sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankii daldala Itoophiyaa indihaa ruuppiin tokko tuqaa saantiba 64 sharafamaa oolee jira. Inni itti aanu Kaanaadaadha. Kaanaadaa doolaarri tokko 134 tuqaa saantiba 28tiin sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankii daldala Itoophiyaa Kaanaadaa doolaarri tokko 107 tuqaa saantiba 91 sharafamaa oolee jira. Inni itti aanu Chaayinaadha. Chaayinaa heewaan tokko 27 tuqaa saantiba 20 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankii daldala Itoophiyaa Chaayinaa heewaan tokko 21 tuqaa saantiba 18 sharafamaa oolee jira. Inni itti aanu Paawundi Sterliidha. Paawundi Sterliin tokko 249 tuqaa saantiba 24 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa Oromiyaa baankii Paawundi Sterliin tokko 211 tuqaa saantiba 38 sharafamaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Paawundi Sterliin tokko 198 tuqaa saantiba 58 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Ameerikaadha. Ameerikaa doolaarri tokko 185 tuqaa saantiba 99 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas
karaa Oromiyaa baankii Ameerikaa doolaarri tokko 157 tuqaa saantiba 00tiin sharafamaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Ameerikaa doolaara tokko 153 tuqaa saantiba 04 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Kuweetidha. Kuweet diinaarri tokko 602 tuqaa saantiba 26 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankii daldala Itoophiyaa Kuweet diinaarri tokko 489 tuqaa saantiba 57 sharafamaa oolee jira. Inni itti aanu Saudiidha. Saudi riyaalli tokko 49 tuqaa saantiba 54 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankii daldala Itoophiyaa Saudi riyaalli tokko 40 tuqaa saantiba 77 sharafamaa oolee jira. Oromiyaa baankiin Saudi riyaala tokko 42 tuqaa saantiba 02 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Dubaayidha. Dubaay diraamni tokko 50 tuqaa saantiba 62 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankii daldala Itoophiyaa Dubaay diraamni tokko 44 tuqaa saantiba 05 sharafamaa oolee jira. Oromiyaa baankiin Dubaay diraamii tokko 42 tuqaa saantiba 95 sharafaa oolee jira. Tiyaanu Suudiinidha. Suudiin kirooniin tokko 19 tuqaa saantiba 96 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Inni tiyaanu Swiss Frankidha. Swiss Frankiin tokko karaa Oromiyaa baankii 197 tuqaa saantiba 60 sharafamaa oolee jira. Inni tiyaanu Oomaanidha. Oomaan riyaalli tokko 484 tuqaa saantiba 43 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Inni tiyaanu Israa'elidha. Israa'el sheqel tokko 60 tuqaa saantiba 23 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Kaataridha. Kaatar riyaalli tokko 49 tuqaa saantiba 40 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Bahaareenidha. Bahaareen diinaarri tokko 492 tuqaa saantiba 49 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Joordaanidha. Joordaan diinaarri tokko 262 tuqaa saantiba 20 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Oomaanidha. Oomaan riyaalli tokko 483 tuqaa saantiba 43 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Odeeffannoo sharafa maallaqaa guyyaa har'aatiif qabadhee isiniif dhiyaadhe kana fakkaata. Egaa guyyaa har'aa sharafni maallaqaa hedduu gadi bu'ee jira. Yeroo ol ka'us yeroo gadi bu'us baruun keessan isin fayyadaan isiniin jedha obbolaa kiyya. Qophiin kun yoo isinitti tole laayikii godhaa. Hiriyoottan keessan firoottan keessanii fayyada jettanii yoo yaaddan sheerii gochuun dagatina. Yaadaa fi gaaffii qabdan koomentii irratti naaf barreessaa. Obboloonni chaanalii kanaaf haaraa taatan immoo sabiskiraayib gochuun dagatina. Haga xumura qophii kanaatti nu wajjin waan turtaniif guddaa galatoomaa. Haga qophii biraa yookiin viidiyoo biraatiin walitti deebinutti nagaa keessa tura.